silaana mu mana baas warqee haa isa biraana dhabamti. Dalagaan dalagaa kita nafur baafachuu ni jiru. Amma tajaajila daleete dalagaan dadhabbiin qabu. Alhamdulillah rabbiin ni cabseeti. Dalagaan naqanni dhalaa lama ta'a. Mee qeetiin isaa yoo tokkottis bilbilee mee arranni reessinaa jimaa fudhadhee gabbee ol deebi'e haamemma. Awwa mee qeetiin xiyyaa sunis kalee ingatti dirqittiin deebise dalagatti arrammoo shakkiin raqa boonu ooltuuti. Ujjaanis kamis harabbi nutti hin didiin reetiin mee suuqa dhaqee jimaaf dedhee raayisa. Tadi. Eenyu raadha? Ana. See. Salaam alaikum. Maaltu kana? Akkam. Naga. Maaltu? Orang baabadee yenna salaama. Maal. Maaltu situ dalagarra? Hin dadhabiree. Maaltu tega dalagaa dalagii fi geesse malee maalti? Dalagaa. Dalagaanis akkuma dalagaan tun naaf hin taane na guddatte. Dalagaan hin taane ni dalagaa dalagaa itti si deebisa. Amma kayitii waa gabbee waa. An dalagaa akka dalaytu fi si fide malee dalagaa akka mana teessuu si finne mana taa'u si finne waan karaa irra qabee si fideefis akka dalaytu. Sinuu dalagaa itti si deebisa. Yoo dadhaban hafuura baafachuun hin jiru obboleessa kiyya. Maal ta'a? Itti si deebisaalee itti si deebisa ni dalayta an dalagaa si fide ni dalayta dalagaa ammoo hin daddee dhufa gabbee. Dalagaa waan si fuudhee si deebisa dalagaa biyya tana hafuur baafannaanis hin jirtu ni dalayta. Dalagaan dalagaa biyya tana hafuur baafachuun hin jirtu. Sinuu itti si deebisa dalagaa. Baatii jaguutuu mana arabaa jiraami maali namaaf rammatuun hin jirtu dadhabee guu dadhabee namni jidduutti hafuura baafata. Atiin kun jaarsa kiyya ni kaana godhatte namni kuu jaartii fuudhe akkuma kee kana nama godha giseen dadhabee dhufe buse hunda fuula sirraan harku anumaan loltu dalagii hogguu numa itta arabuma sanii sirra hojii aadaa koo abbaleessa kiyya maa. Baatii jaamiti amma tajaajila daleete dalagaan dadhabbiin qabdu. Suniifuu nuti kana barbaanna jaalata. Nuti kanaaf waan kana jala yaanuufi amma tajaajiltuun dadhabdu ammaan hammaan gabbee waa bitadhee dhufu huccuu ta'e chaafadhu meeshaa ta'e qopheeffadhu ittiin si deebisa. Tabiraa takkan qabu yaada. Tadi. Edan mana deebistaa guyyaa sadii illee hafuura namni ni fudhata guyyuma sadii ni taana dhiisiree dadhabe namni hafuura baafata. Edanuma deebiin akkamii dadhabeetiin dhufe dufka kaana jira laagaa hundaana dhukku mataa hundaana dhukkuba dadhabeetiin dhufe namni namaaf rammata. Hin ta'u edanumaan si deebisa. Edanumaan si deebisaa qophaa'e ammaan dhufu. Ayyada. Way yaa rabbii xiyyaati yaa rabbii gurbaa mujrimaa kana keessa gurbaan hafuura baafachuun atti dhiisu maallaqa baatii meeqa kaniin dalagu anumarraa kuuru nama kiyya dubbisutti hin jiru haadhati jeegaan dhufe takkaan dubbisne warra kayya jawaala bilbiluun atti hin dhiisu maallaqa kiyya nageesse eega nageesse numa fuudha namumallee yaa rabbi naanettu ati kaniin harkadhee firraa takkaa jalaa baafadhu silaa namu mana baasu harkee haa isa biraana dhabamsiisu harkadhe ni kaamiti jinniin waan arraabtu. Ni kaan dirqitti kana nama godhatanii nama daleessiifatanii baatii meeqa mana nama dadhabe ijoollaa sanitti bilbiluu dhiiba wayiin dhufee wayiin halloo laagguu dhufe ru'een guyyaa dhalatti duute jaan fagaattuun ajjeesaa miti maallaqa achaa yoon du'e warra keenyaa biraa deeme baara daakeetiin dhiisee biraa dhufeemi haan ajjeesu ogguu wana cafaqa uleen tabiraa gammachuun qabu manni kun mana kiyya jee takkaa taa'een beeku hogguun dhufe akka keessummaati intal maarree ta'e tiyyaan mirroodha hafna godhee lubbuun guyyaa dhalatti duute jaan niin bilbiladheetiin kootu mala na godhiin jaan maaliin jaan amma akka inni osoo natti hin dhufnetti raqama kiyya kanaas katabadhu mee firraa rakkuma tiyyaan tii madhaadhiise. Bilbilisi maali BC hello Samira salaam alaikum akkam yoo nagaya na beekte ana muciyyoo wallaa keetii tana dhufeetiin jira dalagaa akumaan dadhabeenta dalagaa dadhabeetiin dhufe aramni najjeese mudhiin na kutte
arrantana wanini rabe bamma qiyan jen dabetin dufe sulama rabbi gidara hunda dikinan janitin arusa qaba dabe bira dufe dalaga kanina kas jeni dirqama dalaga deebu qabda yedanu nanje hay nin du'a anin tun duyetin jira dalaga mudina kutte warri arusa qaba hafura baafachu dabe baati jahunda takka gabbe suqa wa bitadden be ko beleti diye khotu me takka suq mana geesita khotu me manan jira asbe way ma taata dhiro michiyon geele diyaata miskiina rabbi jaarsiseetes neeraarsa takkaanattin bilbilee hojii raamma dhufeettee bilbiltee keetiin dhaqee raalaabo miskiina rabbiita dhiro amma yoon bira dhaqee jaarsisiisan na argaa akkatti si eege akka nama xalabaan fiteetetti bu'aa rabbii jira miskiina keetiin dhaqee raammata godhaa fedhiis itti dhaqeetiin irraa waan inni jeen kanarraa gaafadhee dhufa haramaan reetiin bira dhaqa. Salaam alaikum. wa alaikum salam nagaya Jir akkami nagaya fayyaadha fayya nagaya wallahi ta maal taate arraa isaan bilbiltu way hirar baaltoon dhufeen ofirraan baafne ni gartaami shaantaan jaayisasa maali arrara guwaatee mi huccuu baafattee shaatteen ta'isu dubbiin jabduun na qabate gurbaanii wajji jiru koyyaa obboleetiiti je dhiigana dhaabe ji dalagaa baatii jaaguutuun dalagu jiro olluma kanatti isinis numa gartan rakkoon irra jirtu tan dalagaa numaan dalaga takkaa waatti bitadhee si boonutti hin jiru ayyee maal taate atteeti samaalii shaashaa jaadde rakkoonin ammas ibsachuu fadhu gurbaan na cinqe ji ayyee dalagaa daddabeetiin irraa dhufe ammas hin deebisaatu jira namuu atis obboleessa dhiiraatu jiru mala latteemi ta'ee ammasis atis jaarsanuma qabda ka hojii galtu saadhu rakkoo gurguddoon na jira nama takkan beeku magaalaa kanarra mana arabaa dalagee asuma dhufee maallaqa hanganattiin dalagaan beeku namni haariini hundi kuu dhufe akkanuma isin hundin akkanuma tanumarra dabartanii obboleetiiti kanumarra dabarree dhufne isaas gisee dhufetti dubbannaniin gorsaaqaan deddoofes uummata akka ittiin dubbatin nan dhiisoo na ajjeesa ay maal ta'e amma dubbii namaan hin faamu allah ka rabbiin narra kaayaa obboleetiiti je gurbaa kanaa sirran kaa'in maaliif dhuftii siin jammaa yookaan kaa maaliif dhuftii nama bira yoo nama dubbisu argimo wayatoo na ajjeesaa meel kana danuu kan laa yookaan qalbii jiidhuufaa malaa mee ilmi namaa allah waa hajiidha qabuun yaa obboleetiiti hin jiidhu gurbaan wallee si jiichaa obboleettiiti way yeraarii nuti jiru kana keessaa si habaasu jii amma halli nati naa gootu ni beeyta halluma naa gootu si mari'adha jeetiin si yaame muddameetiin jira obboleetiiti maas anis jaartii namaa badirooma kanan na hidhe hafuurri na qabamee jira duuba mee amma niin gorsaadha abbo halliin si godhu mee akkamin si godha haraama jaarsaa jaartii adda baasuun rabbiin rahima walitti fide ajiyaa malee adda baasaan jiru haa dhufuuf mee yoo oowwallee qabbaneessineetuma gorsina suuta haraam yoo ta'e jaartii rabbiin jaartii fuudhaati akkana godhaa jeenarraa nyaachuuf jira malee waa fuudhaa miti bara tun fuudhan jaamtu bara namuma garteen alabaan na fidee na dalasisu jiru bara yaa obboleeti ni gorsinaa booyin kalaas booyin ni gorsinaa ni gorsaan booyin haa dhufuus mee Normal ijaazata isiif jenne maali namni hammate on bakka tana qooltaa fi nama hammate. sanii miti mijoon ollaa keenya ollaa keessan kana Nam tokko birin dhumin hin jee mana kana laala. Nam tokkos akka birin dhumne hin jee maal isiif oddatu. laa ollaa daami ollaa waluma salaama jeeteen isin salaamuu dhufee bar maalimmaa isin silaa akkam Naa hin taatu humna kana dalagaatti himtaa meeshaalee qopheeffatu. Dalagatti si deebisa, dalagatti hin deebisa. Nam tokko birin dhufee hin jee bareedanu mana dhiisin jee guyyaa sadii dadhabeetin jira intala dhalaate wajjin dhalanne soo maal rabbisu godha ay obboleessa kiyya dhiisa haraama dhalaa akkana godhuuni isin tun jaartii taate akkamitti akkanatti osuma isin hafuuran fudhanne dalagumatti biyyattaa rabbis Haraama kamtu yoo biyya tana haraamni jiru humti maallaqa jalaana malee haraamni fakkunnu waan jiru haraam beenumti. Ni deebisa amma. Atis ka'ii deemu. laa akka biyyatti hin deeman akka shari'aa rabbitti deemanii bar maali obboleettii dhalaata wajji dhalattan qabdu rabbisa daadhu Obboleettii biyya karaa kana dhuftu obboleettii biyya dhuftu. hay Asitti deebisa.
أو ما يصير بدي يوقع يصير فيديو ملا نصيب ربي خلاق نوار ربي نما قولم بيخني أكن جي يا قوار ربي نما رفتم بيخني akkasuma qo'aan nama fidun beekanii isin deebitu ittiin deebisu dargattiin deebisu. لا أكن تاني dhaggeeffadhu mee gorsaa naa dhufe obboleettiin tiyyaasin dhuftuu jee anis bara obboleetuma ta'eeti obboleettii dhalaati hojii namni dhalate laakiin obboleettii waa akkana godhu ati ilmoo dhalaati hojiin dhalanne dhuguma sanitti obboleessa fayyada baatii meeqaansii hojii jiraatu jira gabbee qaalii ta'e godheetiin haaya qaalii jaarsaa namni hin dabsuu jeetiin dalagee dhufuu malee maallaqa kan dalagu ganda arabaatirraa harka kiyyarraa gun fuudhe nuun fuudhu wal harka kiyyaan sii fuudha. Waan akkanaa bintan qulfiin akkanaa hin bantu ana muktaar qulfiin akkanaa hin bantu waan akkanaa keessa utaala. لا قبنا يا بليزا هي كان جيني أتلين قبنا وأن كان تاتو لا قاري رحمتنا ما ياتوني رحمة ياتي. Untuk anu baru kana kosa. لا خنتنا منين كم برو أركم أركم برو بدا ما تات إيشين توني نركم تو. yoo maallaqa duba wayina raamuggaa kan dalagu sii fuudhu jira takkaa gabbee qaalii teendasu takkaa gabbee akka namaan taane waa hunda mana naafitu jirta guyyaa tokkichaan dadhabee kana jidduutti naa kanni jaasaa jechuun tun arra akkana lola fidde kumaa rakkoon qabu yoo na ariitees numaan deema gandaa arabaa rakkoon qabu. akkas yaa baleessa qayyame jaartii teetanaa billee yaati raammata godhee fi waan biraatii sittin dhufne mee waltaa. akkasi wajji jiraadha annatti naarini ollaa yaani ollaan khayri yaadee afiisin dhufe kalaas annageetti deeme isin lamaa wal taamee akkuma feeta wal godha Tayo baliti tayo. Tayo mausu din ni katay. ayya qabbanaate fakkaatte ayya Tu kayo mausu di wal mudro tayo tate. Malaka amudro fulile manuman jarre mele mamango neti. Malakni manumu jarre jira. Malakni iskasiti. Khana muboda tilo sin fidena kanetini kababe sin kabatte sa kabattu. Isin amubod jarti di jate rabbi nama khayri mam sibide. ayya Akasa buleti dilen galo to miti isin arabod jarti di ja batin ti ya mali sama. ayya akkas laatanaa birree kun jajjarine qabbanaa isin jaalala baleettiiti dubbii nama jawu kutun dhugumaan gaafa deemaa dhuguma jaahalan andugaan sewu Dhuguma arraboda akkasuma ammallee baaltoof irraa baasiiti taa'i raayi soo feetillee dalagaa jiiftee mana teessa khalaas eega akkas dalagaan dalaginiu anaas amma dhugumatti mee muktaara keenya dhuguma saniin naan jette dhuguma sanii dhuguma suniin hin je ani saddaquula naalaa taa'i ammallee saayi ani yoo booda dubbiin dhufte hin beekaa ammallee baaltoof irraa baasii taa'i waa takka rakkoon hin jiru خلاص ما شاء الله قبلتني خلاص نكيت عندي taa'i arrasuu keenya لا taa'i tatagayriiti arrasee tagayriiti taa'i arras waddu ayimuuna نكينا بلا hayyee nageetti gaa intay sutbu amma بلا yalla haa maskootu amma qotu mee aqandira kootu reetes atummaan kookka naa qotolas qotu mee daltunis tagayriiti qotu taa'i mee atimma dhuguma saniin dila kana hunda waan ammati haasawtu kun dhuguma dhugumaan gati tijaarra booda taa'i hin dalagin dhuguma sanitti mana hasaddeete jechuudha anumarraa gati dhuguma saniin naaf kakatta ganaa waan akkanaa tana natti hin deebistu hin deebisu namni gaa arraaduma wala manaa beete yoo tanumaan dhugaa naa taate akkasuma faayaa qalbii amane akkasuma qalbiiti